Kalli samaltaati. Irbaatan siyaafeera jettee kan baddeef. Saniyyuu bilbilan kaastu. Nama waliin ture. Booda Muusii fi Aliin bilbila kennu hojjetu. Iyyee. Galgala cufaa ture. Ati garuu nagumaan baddee? Eeyyee nagumaan. Garuu wanta inni eegnee ture. Maalidha? Waan haaraatu jira? Deebishu. Booraa waliin akka wal beektan maaliif hanga har'aatti natti hin himne? Osoo ati na bira jirtu alaa dhaguun qaba? Na durse jechuudha. Naaf hin galle. Sitti muufan ture. Inni immoo na dursee sitti himu. Kana dura kana sitti himneef wantichi waan faayidaa qabu waan natti fakkaanneef. Maaliif? Booraa biiroo keenya fideen akka mucaa wasiila kiyya ta'e isinitti himee wal isin hin barsiisne? Yeroo sana maaliif natti himtu turte? Yeroo sana haalli anaaf si gidduu ture gaariin ture. Ergasii immoo sitti himuun hin dhufne. Kanaaf maal jedhee akka inni sitti himeen beeku? Booraan nama baay'ee jaallatu akka qabu beekan ture. Isayyuu yeroo hunda waa'ee ishee waan haasa'uuf eenyu akka taate baruuf irra deddeebi'ee gaafadheera. Inni garuu akka baay'ee jaallatu malee eenyu akka taate natti hin himne. Kaleessa garuu akkasii ta'e gaafa natti himu amanuu hin dandeenye. Namu inni waan sitti himu baay'ee qabaachuu danda'a. Ani garuu ija isaayyuu arguun barbaadu. Isatu na rakkisa malee ani guyyaa tokko isa waliin taa'ee wanta akkasii haasa'e hin beeku. Inni ta'uu danda'a. Anaan kan na ajaa'ibe hamma kana barfadhee dhaga'uu kiyya. Dafee sitti mul'isu godhaaf dhiifama. Carraa kanaan garuu lammata akka inni na bira hin geenyee fi namoota naannoo koo jiran irraa akka inni fagaatuuf itti naaf hima. Akkasin godhu taanaan waan biraa keessa kan galuuf na dirqisiisa jechuudha. Deebishuun aarii. An wantichi haaraan itti taanaan si gaafadhe. Dhugaa isaas himuuf garuu booraan waa'ee kee irratti eenyuyyuu waan dhaga'u miti. Kana bari. Isa waliin kan ilaallu ta'a. Dhugaa? Aniyyuu xiqqoo bizii ta'anii dhaabbata guddaan gaggeessaa jira fakkaata. Maarree? Hojii? Nu birallee hin jiru garuu siif hin nawaare. Eeyyee. Bor biiroo kottu naasofna. Seenaa iyyaa jirtaam. Sagalee kee gadi qabi. Ijoollee jeeqaa jiraam. Iddoon kun iddoo hojiiti. Gadi bu'ii haasa'e. Rakkoo maalii qabna? Hin yaaddain. Anatu jira. Maal barattee? Ikoonomiksii. Tole. Borkottuu ni haasofna. Tole. Bye.
Firoomsa. Kaleessa maalii adda akkasuma hin jetti? Waan beektu qabdaa? Waa'ee maalii? Waa'ee Booraa. Obboleessa koo. Waa'ee kana ana caalaatti natti gaafattee gaarii natti fakkaata. Inni waan baay'ee sitti himuu danda'a. Latii wajjin eessatti ol beeku? Jechuun latiin kana hunda waa'ee isaa eessatti baruu danda'a? Wal beekuu qofa moo? Isaafis qoricha isaa kennaniifi turani. Qoricha maal? Harka isaa caccabsanii hidhatee deemaa kan ture. Eenyutu akkasiisa godhe? Isaan miti. Maal? Isa immoo maaliif akkas godhu? Ani maalan beeka? Isuma gaafadhu. Inni waan baay'ee sitti himuu danda'a. Lati. Gaaffii tokko si gaafachuu barbaadeen ture. Waa'ee maalii? Waa'ee Booraa. Waa'ee Booraa akka itti natti himtu barbaadeen ture. Waa'ee Booraa waan asitti himumaan qabu. Piliis lati natti. Siinis akkas reeban dhageera. Maaliif akka akkas godhan natti? Sitti himu nama deebii bira ga'e hundumaa caccabsanii gadhiisu. Kanuma. Maaliif? Namni karaa fayyee qabeessa walitti dhiyaachuu hin danda'u? Eeyyee isaan biratti hin danda'amu. Isa biratti isaan akka itti hin dhiyaanne barbaadu. Ati irraa fagaattu maaltu si dhibese? Akkas gochuu hin danda'u. Deebiin anaaf reeyaa gaariidha. Hin dandeessu taanaan isaan iyyuu akkamitti akka irraa fagaattu sitti agarsiisu. Isaan argina. Isaan hin jedhe. Ana maaltu na dhibe? Hundaafuu itti yaadi. Jarri harka dheeratu. Eessatti akka si argan hin beektu. Isa mana ishee bultee iyyuu akka beekan hin dagatiin. Maal? Akkamitti baran? Ati yoo eessaa dhageesse? Waan si dhibu. Anatti iyyuu akkaataa achi bulte isaantu natti hime. Maal? Eeggachaa sirbuun gaariidha obbo nama. Of eegi. Hello. Main. Koti kau nak ni? Dari mana nanti korang kita itu Facebook yang galau? Masa ni?
Yaadaan baddoo yaadakku baay'isi jaalladha. Ati sababii lafa kanarra jiraachuu kiyyaati. Yaadineetutti lafa kanarra hin jirtu ta'e jooraa ta'e hin jiraanna. Baay'isi jaalladha. Inni dhugaadha. Ani garuu si waliin rakkadhu kana silaa. Hin xumurin. Waan akkasii naaseen jedha lamee kaasitti mee. Ati kan nama biraa taatee arguun na dhukkuban du'an filadha. Lanqoosii akkas jechuu koo miti. Lalo qoosaa akkasii na wajjin hin qoosin. Tole. Lalo. Oo. Hin nageenye. Qoosaa akkasii na wajjin hin qoosinii siin. Tole. Ani damee ol fuunee mana dhaabbanna jedhee waan miidhagaa jira. Hundaafuu gorsi hin barbaade. Waan hin siin mari'adhu qaba. Nagaa fidhate. Nagaa godha. Kolfi kaa. Lalo. Kolfa sirraa bare. Na hordoftii. Warra lamee. Deebii. Hello. Dhiifama isin jedhamti. Maalli isayyuu biiroo kiyyatti deddeebiin baay'isni ati. Laaqana waliin nyaannu isin jechuu kan ture ifa. Isa dhiisiiti waatis gaafachuu fani. Maal? Firoo qubeelaa of harkaa qabu. Naaf hin galle eessaa fidee godhate. Akkasumatti qubeelaa bitii of harkaa qaba. Giiphii isaa keessatti alarge. Dhugaa? Yoona siif gochuuf ta'a qaba. Anis asumaan shakki. Sanuu borsiin barbaada waan mari'annu qabna naan jedhe. Bornaa gochuuf jedheetu moo isatu naaf hin galle. Si gaafachuu dhufi. Ta'us dhiisuus danda'a. Yeroonni yeroo isaanii jirretti wanta yaadan gochuu danda'a. Waan maraafuu of qopheessi. Yoo akka tasaa jilbeenfatee akka xinnaaniif jedhee. Tole. Firoomsaan garuu nama guddaadha. Muqubii sassaabee kana gochuu danda'usaaf waa. Inni guddaan jaalala. Jaalalli jiraannaan immoo waan barbaadde gootii nama kee gammachiisuu dandeessa. Tole. Akkasii barsiistuu jaalalaa keenya. Jedhigaa nan deema. Nagumaan na barbaade. Eeyyee, nagumaan. Boroddoo oomisha aannanii sana deemtee haala isaan irra jiran ilaalii ariifachiisaan riippoortii naaf godhe. Tole. Ifama waliin. Dhimma hojiitiin ala gaaffii tokko si gaafadhu. Tole. Na gaafadhu.
dhingata. Mana deebi'e. Bulteettamoo hin bulle. Gaaffii kana naa deebisuu dandeessaa? Gaaffii kana si deebisuun koo amma kana barbaachisaadha jechuun maatarii godha. Iyyee baruu na barbaada. Maasiif godha. Yoo dandeesse gaaffii koo qofa naaf deebisi. Bulteettamoo hin bulle. Gaaffii keef deebii qofa barbaadda taanaan eeyyeen buleera. Garuu immoo akkati yaadde miti. Gaaffii koof deebii argadheera. Ibsa dabalataan barbaadu. Amma deemuu dandeessa. Maaliif yeroo baay'ee addunyaa mataa kee keessa jiru nuuf dubbista? Wanti ati gootu yeroo hundumaa sirrii. Gaafa namni godhu garuu dogoggora. Iddoon dhaabbadheetti mul'istee gaafa deemtu miira kan kuufu xinnoodha. Xinnoodhumallee dhimma hin qabaanne. Sababiin kun mana namaa si bulcha taanaan rakkoo qabu. Anatu wanta ati gochuu hin dandeenye sirraa eege. Please. Amma naa deemi. Okay. Nan deema. Anyway, akkuma yaaddeetti fudhadhu. Guyyaa wanti hundumtuu siif galee garuu naa amani. Hin gaabbita. Dhiifama. Al tokko dhimma wayii irratti akka mari'annu barbaadeen ture. Maasuu hin danda'u. Booda haasofna. Ani immoo amma naasa'uu barbaadaa jira. Seenaa. Amma haasa'uu hin danda'u. Ba'i. Maaliif hin dandeessu? Dhaabbachaa jirta miti? Yeroo hojiitti hin danda'u jechuun maal jechuudha? Kiibsi tasgabbaa'e. Maaloo jalaa callisnaan sodaa siiti jira. Amma addaa ta'e iddoo lamatti osoo hin baasin ba'i. Kai ba'i. Seenee kan hin baatu. Oduu. Hojiin akka odeessan salphaatti fakkaate.
Waraana keetti. Ana malee namni mana kana keessa hin jiru jette. Tasgabbaa'ii gifti. Seenaan silaa nu guggubuudhaaf kutattee kaateetti. Ati immoo ishee waliin akkas hin ta'in ishee isni hojii keenya hojjechuudha. Seenaan beekaa nu aarsuuf itti yaaddee guuti. Kun immoo amala isheeti. Dhiisati. Waan barbaade tafa malee haala kanaan itti fufu. Itti agarsiisa. Tasgabbaa'ii gifti. Akkatti hojii hojjemaa dhammoo. Waliin galla jedheenas goreen manni maal taati? Xiqqoon tokkoon koo kubbiin mataa kun baay'ee masti deddeebi'e. Silaati boqoddu gaafa siin jedhan hojii jetta. Maal immoo waan haala tumame? Kulle. Namuun kee inni ati akkasiin godhu jette. AI ta'uu danda'a jettee falmaa fi turte. Eeyyee achiin bulee jedheera. Kan sodaatanii nafu. Dhugaa keetti gifti. Baay'ee nama dhiba. Waan kan jedhu inni illee adeemu isheen akkamittiin of bira bulchiti? Isheen durumayyuu isa ofirraa fageessuun barbaaddu. Yeroo hunda sochiin isaanii waliini. Amma immoo carraa kana fayyadamtee baay'ee akka inni isheetti dhiyaatuuf itti yaaddee gochuu dandeessi. Dhugaa keedha. Waan ishee naaf dhiisati. Kulle. Maal gochuuf? Isaan iyyuu beeka waan hin godhu. Bifa badiin kun. Kulle. Dhiisi. Boru mooriyyaa ishee argitee ishee reechistee naan jechisiisuufi. Isaan ilaala. Inni yeroo kaan akka nama beekaa akka hubataa wayisa godha ture miti. Silaas wanti isaanii beekamu isaan. Dhiisime. Ka'imee gara manaa deemna. Atis xinnoo rafta. Okay. Xalayaa wayiin inni godhee dhufu. Wanta dhuguu barbaadu si guddatu. Lakkeen waan barbaadu.